Dama harka fuunee bagana kan deebitanii jaallattootaa fi hordoftoota chaanaalii YouTube bilbila koon arras akkuma kanaan duraa waan haaraa tokko waan isin barsiisu tokko isinitti himuuf deebi'ee dhufeera. Innis barreeffama hard copiidhaan barraa'ee ba'e yookaan kan pirintii ta'e akkamitti gara soft copiitti akka deebisnu sirriitti agarsiisa. Kana gochuudhaafi appilikeeshinii nu barbaachisu jira. Appilikeeshinicha immoo Play Store keessa seennee arganna. Play Store keessa deemneetu search goona copy text on screen kan jedhu search gootu sana booddee install ishee jettu tokko jechuudha. Gaafanni isin dhufu amma install gochuu jalqabeera jechuudha. Gamanumaanii warreen chaanaalii keenya kana subscribe goone guyyaa guyyaatti wantootuma haaraa wantoota barsiisoo ta'anii afaan Oromoodhaan bifa salphaadhaan akkamitti akka nama barsiisan bifa salphaadhaan qopheessinee isiniif dhiyeessina waan ta'eef subscribe gochuudhaan maatii keenya ta'uu dandeessu. Gaafa subscribe gootan mallattoo bilbilaa ishee cina jirtu gaafa tuttanii eenyuyyuu dursee wanti nuti gadhiisnu jalqaba isin bira gaha jechuudha. Amma appilikeeshiniin keenya bu'aa jira. Amanni buutti eegnaa jechuudha. Xumuraa jira akkuma argitan kana saayizii isaas baay'ee xiqqoodha. Meegawaatii 5 qofaadha. Kanaafuu appilikeeshinii kana buufachuu dandeessu haaluma salphaadhaani. Warreen asirraa buusuun isin rakkisu yoo jiraatee fi akkamitti karaa teelegiraamii buusuu akka dandeenyu viidiyoo tokko hojjaddeen ture viidiyoo sana ilaaluu dandeessu. Kan biraa immoo innis yoo isin rakkisa ta'e chaanaalii teelegiraamii koo bilbila kun kan jedhurraa buufachuu dandeessu jechuudha. Amma egaa buusee xumureera waan ta'eef ooppin isa jedhu jechuudha. Open jettanii gaafa xumurtanii aksesii yookaan eeyyama isin gaafata permishinii isin gaafata jechuudha. Appilikeeshiniin kun sana booddee alloo isa jedhu tokko si'a lama nu gaafata ammas alloo isa jedhu tokko jechuudha. Kanaafuu amma yoo barbaanne kallattiidhumaan kaameeraa isa argitan mallattoo kaameeraadhaanii kallattiidhumaan amma kaasuu dandeenya. Yoommoo waan kanaan dura kaasne dhatee asuma gaalerii keessa seennee fuuchuu dandeenya jechuudha. Amma asumaan kaasee isinitti agarsiisa. Kanaafuu mallattoo kaameeraa tuqee kaameeraa koo irra kaa'ee isinitti agarsiisa jechuudha. Amma fakkeenyaaf waan kanan kaasaa jechuudha. Riitiraa jettu gaafa isiniif jechuu diduu amma baay'ee dandeettii jaalla. Gaatiitti fayyadu isa gara gadii kanatti guutu mallattoo ishee irra keessa jirtu kanaan rooteet gochuu dandeessu gara barbaadanitti. Kanaafuu amma naasirraa jira. Maltii koloman isa jedhu gosa gara gadii kanaan kiroop gochuu dandeenya yookaan immoo hamma barbaadnu qofa seeleektii barachuu dandeenya waan ta'eef seeleektii goone jechuudha. Isheetti goone okee jenna. Sana booddee quuma keenya irra keenye rooga furee uumna jechuudha akkasitti. Sana booddee amma barbaannu qofa seeleektii godhanna jechuudha. Sana booda mallattoo raayitii isa gara gadii jiru kana tuqna jechuudha. Sana booddee amma kunoo akkuma argitan kana nuu hiikeera yookaan immoo gara soft koopiitti nuu deebiseera jechuudha. Isinis haala salphaa kanaani gara soft koopiitti wantoota hard koopiidhaan kanaan dura ba'anii jiranii gara soft koopiitti deebisuu dandeessu jechuudha. Kun hojii baay'ee kan isinii salphisu nan abdadha. Viidiyoon kun isinitti toleera yoo ta'e laayikii gochuu hin dagatina, sabiskiraayibii gochuu hin dagatina. Hiriyoota keessaniifis qodaa isiniin jenna. Har'aaf kanuma isinitti agarsiisuu fi galatooma barbaada.